Naan taane uffanni keessan boo naan taane inni hin deema maqaa kana. Bakka laal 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 hidhii hidhii mucaa akka goote laal. Mucaa tana kuuma naan hojii baatu hidhiin sii nagaa qabdi. Sii akkana godhe osoo toltoo. Awwaraa bukaa'ee. Karameellaa mukaa bakka isii diimeessitee dhiisi gaa. Waan qalam fakkaataa afaan sii dhiisi mucaa dhungachaan olin na biratti hakeetis. Afaan akkana itti hin qabne gurba seeneetiin jira. Biraasik hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Hin ta'u. Qottoti qottoti. Bakka Hin barbaadu kan kana malee hin barbaadu kan kana malee hin barbaadu kan kana malee hin barbaadu kan. Eega dura. Ara ta'i. Eega dura. Eega dura. Eega dura. Ummanni kun shara dhaabna jaaniitiis numa deddeeman. Sharaa maalii jecha dhaaban? Kunoo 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 dibicha kiyya diimaa lafaan dha'uuf deema wayyaa rabbii kiyya akkamiin ta'a kunoo aflee keessa baasee intala as hin jirre jecha way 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 way. Beera kanaas tumeetiin muraa xinayaas akkama Way dibicha kiyya akkana godheerii way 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 way. Aboo gurbaan tokko waan hin dandamne dhiisinarra laal. Manaas tolchee waa meeqa na goosisiise raadaas kunoo qalan dibicha kiyya tokkichaan qabu jechuudha. Qalanii ajjeesanii saahibni kiyya tokko fuudha fuudha yee fuudhan na kaase waan hin dandeenye. Innummaan mataan isaa to'anaa miisa qarakkoo qaba. Waa meeqa na baasisiisee waci meeqa na baasisiisee maallaqa qarsha 100,000 meeqaan baase. Raadiyoo fidiyyaan dibicha bitee maallaqa kuma meeqaan fidee. Isaa ka ajjeesisiisee dibicha kiyya fuudhee kalee isa ka ajjeesisiise kalee uummata duratti isa ka qabe dibicha kiyya osoo nan arguu jedhee dura qalanii ilaalchanii shunkurta meeqaas cicciranii fixayyaa rabbii kiyya akkamumaan ta'a. Intaltinii nan fuudhu tumtame ifii sargiidha yaanii Mataa isaaniitii taphatan tana jii olumaanuu. Na aarsitee jirta mataa keetiin footi. Mee inni nuu ni dhufa. Awwa saayiboo. Woo. Nagaa jirtaa? Nagaa. Akkam? Fayyaa. Jirtaa? Nagaa. Wayii maami. Numa jirta. Galanni isaa ga'u. Nagaa. Nagaa jirtu? Taa gaamee. Teenne maal? Maali nagaa fayyuma qabda? Awwa sittuma himaati maan fuunee? Baqqaa fuudheetti ammaan tana kunoo waan waan ati naa jejje keessa dibicha biti biti naan jettan biteetiin jira. Shunkurtaajii wanti takka taafte hin jirtu. Qullubbii fi timaantimis walitti qabanii fidan. Beerattiin kalee as duraa dalagaa olte waa cufa. Siifin dawwala jee bilbilli keen dalagu silaa bikka biraa kuttee dhufteere. Awwa ka saahiba kiyya tokko bira dhaqeetti sa'aatiin narraa deeme beektaa? Amma akkamiree qophiin? Qophiin bareedaadha. Siin biraa dhabe kaa waan takka itti na nayixee na jalaa deebuu barbaaddeeti moo maal? Haran deebi'u ani hanga dhumaa si faana jira. Laal dhaabboo meeti ammallee duraanillee waan kana waliin mareennee ture. Mucaa tana diyaaspooraadhaa siin fuusisaa siqi gana biratti. Bakka gaa an waan kana sii ka itti na kaase ganama duraa. Dhugaadha. Mucaa tana ni fuutaa diyaaspooraadhaa biyya alaa jirtii sii itti na kaafteemi. An an kunoo waa takkaa si jaan hin garre. Sharaadhaas dhaabdan waa cufa gootan amma akkam haa taanu mallee akkamii an ammaan tana uffata maal kaayyachuun qaba irra suufa kaayyachuun qaba. Awwa suufa sitti kenna kaa. Suufa Akkam haasaa. Suufa sitti kenna wanni biraa maal tura? Suufan akka inni ta'a wanni inni nan fuudhu san maali? Awwa ilma namaati kaa. Diyaasbooraa maal maal jettaati? Yaa rabbii kiyya akkamumaan ta'a maallaqa kiyya na harkaa bate. Awwa sa. Ammaan tanaan na dhageeffadhu. Allaan yaa'ii maaliin kaasaa miti. Rabshaa yeroo nan kaasu boodarratti. Teessanii babbareedduu akkanaa tana hunda fiddaniis teessiftanii ana na qixaaxxanii raadatii yaajjeessanii dhiiga isii keessaa yaa'e. Wallaahi ajaa'iba raada tiyya bakka hedduun dhagaameen tiyya. Eega raaddi tiyya kalee qaltaniif jidduu an bakka gammachuun qabu. Kanaafuu ammaan suufaas hin kaayyadhu. Waa takkaas hin godhu. Hanarraa foontii hundinuu. Awoo saahibii suufa natti sitti kaa'amee nu katamaa gabbuunee. Katamaa buuneeti. Ee magaalaan jira sitti kaa'an birrii kiyya. Barantaniin jechuun jiru birrii xiyyaa fi keessatti hin dubbanne. Intaltinii nan fuudhu mee an an eegumaan dubbii tana seeneen bar ifa harkee baran. Duraan akkanatti edda naan baane wayin horii qayyadila kana keessa. Awoo mucayyoon ala jirti. Shunkurtaa nan bite bar galbaacii fidee si ganna qeboo akkam na godhuu barbaadde. Waan hin jirre jecha baran jinniin fuudhu hin deemu yoo nama taate namni sana nanu anuma cinatti argamu akka xiyyaan na bira teessu kanatti ati mee ati akka tokko na goote mee dhiisu uumaa rakkoon qabu. Awoo ni argama si birattis. An kana akka waan hin bachiiseetti ilaala maallaqaan irraan tana baase kanaan hedduun dhagaamee jira bakka. Awoo ati amma laala gadi buunee fataa inni laali. Suufa sana si dira. Saahibii dhagaye. Suufa sana si dira. Kazaan ati gabbuutee laashaa jettee deebitaa. Mucayyoon tan fuutu diyaaspooradha. Diyaaspooraan fuudha. Diyaaspooraan fuudha. Diyaaspoora biyya ala jirti. Anummaa nu abaarsaan qabaa dhiisinarra. Awoo maali kaayee? Fuudha akkanaan agarre nama fuudhu hunda akka mucaan tun na cinaa taa'u jirtutti cinaa teessi jaartiin isaa. Diyaaspoora diyaaspoora namaan takkaan dubbisin siin fuusisettee siin siitutti na naqe ganama duraatiif wayii na dandamteeti amma kanarraa maaltu wayyaa. Mee akkamiin taa'ameeti kam maal naa irreede fuuldura fayyaa maallaqaan silaata biraa barbaaddadhee amma ittiin fuudhu an naarkaa gattan ammaan furmaanni kayya boodarratti boodarra jechaadha. An tana taatus ta biraa taatus abadan hin dhiisu harrumaan haruu Awoo saahibii si ni dhufti bar sitti an argisiisa yoo sani. ni ni dhufti Ni dhufti. maal xayyaara kortee Yaa mootummaa xiyyaaraan dhufti. biyya alaa jirti Biyya ala jirti. Dubaay. Maallaqa hedduu qabdi Ni qabdi. Maallaqa ni qabdi. Sirriitti qabdi. Jette gaa jette gaa Jedheera. Haa ammaan tana bakka amee humaanuma taate wanni ni nan waada siin galle takka keessa an huccuu ofirraa hin jijjiiru tanaa ofirraa baaseetiin quunxaa sitti hayyadhee bakka. Awoo saahibii kaatiin hun dararin. Uffata suufanatu si dira. Kana si'a meeqa sitti hima? Awoo saahibii maa kana taataa? Suufaan as sitti dira. Magaalaa gabbuunee. Tun huccuu miti, tun uffataa miti, tun uffataa miti maal taate bakka dhiisi naaf ta'a akkanumaa wajji oolla akkanumaanuu mee nagaa godhu horii kiyyaas waa cufa baasee na harkaa baafte dibicha kiyya sii qaqalchisiise kalee ummata dura lafaan da'e ummata hojii sii dibicha kiyya alaa kee dibichi sanuu qarsha kuma meeqa naa bita an yoo intalti san yeroo gabaabaa keessa dhufuu baate maallaqa kiyya sittiin herregadha an na gubaa jira baaseen kalee baasee waan Awoo ni barnaan dhufti. tanaa Ni dhufti mucayyoon. mana taatu akkana tottolchitanii Ni dhufti. Intala hin jirre jecha maallaqaa kiyya na qisaasisiif tanumaa rakkoon qabu. Awoo ati garaan jabaattu bar natti as dhiyaatta. Ay, bakka ni taate yaa, ni taate, ni taate, ni taate. Awoo ati amma na dhageessa. Magaalaa Gabbuunaa uffata sitti ilaalaa Ayyee, sii ta'u bitatte deebite. ayyee. Maallaqni immoo kiyya ka kafalu asitti bita. Magaalaa dheenee moo? Ee magaalaa dhaqnee sitti bita. Akkasi? Ee. Awoo saahibii kaa amaraan nan dararin gaa'ee. Asumaa fi bar. Siin dararuu bakka adeemu gaa. Mallee qiyyaa'uun irra jira magaaluma sana adeemnu deemnu agarta. Awoo beenu bakka. Sittan uffisa akka gaariitti. Mallee qiyyaa'uun irra jiraan siin jee. Maali gaa'ee? Kasaaraan kun ammoo booddee suma kakafaluu ta'u. Dhiisin akka fala. Tana hubadhu. Awoo dhiisi. Baasii aruu. Yaadda hin tana. Baasii aruu seettee intalaas hin jirre jecha maallaqa kiyya hallayyan nanee sisiifte kakafalu si. Awoo maallaqni sii deebi'a barsi. Maal? Diyaaspooraa jechuun laal maallaqa akka irraa nyaatta laal. Awoo saahibii siin galuun Haa birriin isii filachiisa. haa Awoo ciistee nyaatta iyyuu. Awoo kiyya. Maallaqa moo? Ciiseetiin nyaata? Ee. Ciistee nyaatta. Ciisee Ifaajee tokko malee. Maallaqa ciiseetiin nyaadda? Ee. Ciiseen nyaadhu gaa keetiin deddeemee bikka bashannanaa dhaqee Awoo nyaaddaa. ciisee ciisee tana tama biraa irraa san hin baaniin gaa'u. Ahaa Ciistee laazanaa ta'e dhiqattee. Firraa deddeemta laal. Akkasii. Ee. Hayyee hayyee ni taate. Ammoo uffanni na ta'u Ee. uffanni na ta'u magaalaa tana hin jiru. Awoo ni jira saahibii nan dararin. Harkoof teessa kanatti ta'u hin jiru antiyya. Ni argina. Uffata takkaa taqalaa ministeera biyya amma xinkaayyatiin hin barbaada allaal. Waan akka ettee hin barbaadu. Awoo hin jira kama inni uffatu santu jira asis. Hayyee dhaqeeteen jinniidha na fuusisuu deemtaan saa olleenuwi. Mee dhaqeeteen laalaati umaa abshirsi. Saahibii akkami beektaa? Akkami beekta? Mee dha Intalli ni bareedi. Birris qabdi. funyaan ni qabdi. Hawwa ni qabdi diis. Kee kanan caala laal. Dheertuudha. Dhugaa. Funyaan sii kiyya caala. Kee caala. Funyaan sii moo? Ee. Kiyya kana moo? Ni caala. Amani. Kiyya minaaraa masgiidaa nu harka Finfinnee malee bar wanti funyaan kiyya gaa tokkollee hin jiru. Hawwa gaarii si gaa. Haa gurbaan waa gurbaan waan hin dandamne. Jabeen uffanni beeku qaba. Gurbaan kun nan dandamne. Gaafa fardeen horsiisee dhufe gaafa fardeen horsiisee dubbiin baddee dhiisu meetiin irraa. Awo kam nagaa? Fayyaa. Nagaa. Oh, sabibo. Akkam? Jirta? Awwa gaa uffanni kana gaa'ii. Uffata aruusaa bara uffata aruusichaa barbaaduu jirna. Anaaf fuudhuu deema. Anaaf fuudhuu deema. Eh. Meeqa? Kun intalaa nan fuudhuu deemu sanii wal fakkaata jaalatti akka isaati. Oo intalli daalatti miti gaa'ii. Ni taaree doo. Oo ni ta'a. Miskiina maaltu dhiyoo innaan canne yaa dibichaan dila qalee fi shunkurtaan dila lafatti isaati san gubbaan kana na buusu sun deemu godhe. Kunoo kunoo mee kunoo alaabaa abbaa gadaa qaba akkam godha Waa gadaa qaba. mee kunoo kunoo ni ta'a Oo sii ta'a. waan ajaa'iba sitti ta'u. Intaluma sana fakkaata jaalatti akka isaati kun hundi huccuu uffanni kun hundi. Awoo walirraa deemtan kaayi. Wow. Kanuma fudhu. Kanuma fudhu. Awoo walirraa deemtanii bara. Dirqamaan hin fudhu haa ta'u. Awoo bakka anti amma an jaalattanis jibbitanis hin barbaadu bakka anu deemeetiin mana biraa barbaaddadha. Awoo kudhan sitti maayyan. Bakka adeemeetiin barbaadde dhoo uffanni keenan ta'u. Bakka adeemee gaa hoo kottu. Bakka Oo obboleessa ati narra laaliin gaa. Boo akkamii kunoo manni manni uffataa cufaadha. Awoo ni mana gaa. Maaltu bana maaltu bana ganaa dabalanii kana chaansii qabu bara. Awoo sumatu farriti bara. Gaafa gaafa farda gaarii horsiiftee na fiddee hoo dubbiin badde hoo. Allaan tunuu uffata abbaa fedhee caala kunuu. Silaa isiin hun jirtuumi tiyyaan hun jirtuumi. Mi'aa si gaadee mii bakka kadhatu. Kanaan oolee ta'a nama taa'e. Miskiina maaltu dhiyoo innaan cannee iyye konnu as kunoo manni uffataa ufaadha hin jiru. Bas bakka adeemni deemna ani gallaanuu as hin beekun. Awoo ofirraa teenna kaa'amma takka rahaa goona. Dadhabnee jirraa miira. Awoo dadhabne bara. Jaalala biyya ifi fageenyi hin gahu. Dhiigaa. Awoo mucayyoolleen dhufaa jirti bakka boolee bu'e jetti. Booluma teenya taasii tana. Ee ta'u Itoophiyaa tana Finfinnee. Finfinnee moo? Finfinnee. Oo. Awoo sitti tolee. Natti tolee jira garuu ani sii weelkaam qabattee dhuftu hin harka shantaa Awoo jettee. dhufti dhiis. Awoo hin cinqamin obboleessu. Beektaa diyaaspoora diyaaspoora jenneen namni meeqa laallee garre namni meeqa kutee shaantaan kutee feestaalaan ganda deebi'a. Awoo ati ajaa'iba qabdaa. Yoo akkas na godhuu baattan nagaa beektaa. Awoo shaantaan dhufti hoo. Hundumaafuu rabbi haa fidu kun amma mana uffataatis dhabnee jirra. Homaa rakkoon qabu haa. Awoo ni dhufti dhiisi. An duraanuu kanaan naa ta'an jeebadha. Kanaan naa taala. Maaliif taanaan yoon suufa kayyadhu isiin shaanxaan dhufu qabdi. An akkaan laalee erkutti akkaan televizyiinni kiyya kamataa kun agarsiisutti isii feestaala qabattee dhuftuu laalee erga. Waan hundaafuu Awoo saahibii firraa dhiisi waa'ee feestaala feestaala hogguu feestaala feestaala. Awoo shaantan dhufti siin jira bar. Bakka yeroo isiin shaanxaadhaan dhufte anis suufa fedhu akka dachii dhiiteetiin baasa ni baasuuf ni isii harkeetiin dura waan dhuftuun san booda anis suufa kayyadha. Maaliif feestaalaa fi huccuun tiyyatunis walirra deeman suufaa fi shaanxaanis walirra deeman. Awoo Akkasii galgala makiinaa yaabbattee qe'ee keetitti si dhufti gaa'ee. akkasii haa rabbi haa fidu amma gandaayis diggisu jiran kaanuu eeganii amma akkam jettan. Yaa kaanu deema. Uffanni kunuu bareedaadha. Isiinuu feestaalaan dhufuu ta'e isii dhiisime waan hundaafuu rabbi khayrii haa godhu. Awoo yaa dhuftu. Ayyee. Akkas jiraa. Laal. An waa takkaan si himu. Dibichaan tokkichaan qabu na qalchisiiftee mi? Qallee mi dibicha kalee qalchisiiftee sii kakalloo dibicha kiyya irraa baase hawaasa dura sii qaqabe jetii yaaniin seerte. Awoo saahibii sin salphisuu jira. Dhiiga dila san dibicha kiyya keessaa ganneeyitee dhageeffadhu sii kenima. An dibicha san irratti siida. Akka foon dibicha kiyyaa uummata dura qabdee mummurte sanitti foon keessi mummuree dibicha kiyya siidaanu. Awoo saahibii maal taate gaa'ee. Akka nama nafiniitti nama afeertanii afeertanii. Dibicha Awoo ciqiris bannaadha awoo saahibii dhiisi. Bakka dhiiseetiin jira. An murteen kiyya isiin sayyoo feestaalaan dhufte. An takkitti ati qabduun seerkaa fuudhaan isii ichuma gatee. Siifan kenna dhiisi Tan siifan. takkitti ati qabdu. Wayiman laal dibicha kiyya san irratti siidaayee siimeetiin jiraan. Awoo awoo an lammata si wajjin deemu jira. Riyyaan akkatti nama kana Maal? maal uffata laallattee bitatte? Siin na gane moo na si gane? Sinna gani. Akkamitti? Mana uffataa dhannee uffanni naan ta'u ette. Mee dubbii Kamtu sii ta'a? mee dubbii teenarraa dhiisee amma qaruma galaa yaa'u jirraami amma imala irra jirraa Awoo dhiisi gaa. waan imallee imallee wal dhabdeen fadhu khilaafan fadhu caljii kara manaa galla waan ati na goote bilchiginnaan uummata keenya hin goone Awoo maal si godheen? takkittii Wanni teebi waan si godheen jiru. takkittii teebicha akka dhabdu ammoo beekeen Awoo dhiisi hin kennu ani. Irratti hin du'a. waliif jiraanna qoy wal harkuu jiraanna. Kun akkam nama tola. Gargarree kun illee baay'ee na tole beekta. Gurbaa kennaa tokko silaa wayi nu dhagaa. Na dhagaan si haayi. Ee Bareeda maashaallah. ee maali inni kanan beeku wayi akka yaadu kanan beeku. Akkanumatti yeroo bakka yoo yaaduuf inni na qabaa na qabaa. Ani immoo isa qabaa kanan jaalladhu wayi. Qabuu qabdu. Irra haadha eessa isa qaba kanaaf dadhabi. Awwaara ati bareedduudha bar. Dhima sinaa kenne rabbi. Awoo maal siiqanni rabbiini an ammaa jecha na teessuu jirtan dawwaliif gaa boolee bu'ee kunoo magaalaa tana seenee jechuu jirtiimi Awoo ammaa si dawwaleef dawwala hawus gaa. afaan intala sanii nama bofa qaluu beekuuf beeka isii dawwalee be anis naa fidi gaa ati teeti jala seentee akka nama awaan xiyyaa tanaaf isii boortee tanaa walii isin hin laakin dawwalee Awoo. Yeroo yeroo. Eessa geette? Ee ee ee. Geessi geessi bakka eessi. Gadi kootu. Awoo dhufaa jirti kaayi. Dhufu jirti Ee. dhufu jirti Dhufu jirti awoo. Maaltu dararaa? Haaliqa mootummaa nan gasitti obsanaa kan ati ilaal dhageessiif hima badaadhaatii kun Awoo an badaa miti Laal. sii badaan. Waan ati na goote bilchiginnaan Oromoon goote dhageessiif hima. Yes. Mucaa tana amma booda na bira dhungattee ana afaan siitii fi walitti isin hin hodhin. Awoo tiyya wakam. Een dhungattu gaa na biratti. Awoo ni dhungadha awoo. Laal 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 hidhii hidhii mucaa akka goote laal. Mucaa tana akkuma manaan hojii baatu hidhiin sii nagaa qabdi. Sii akkana godhe osoo osoo. Awoo dhaabu kaayi. Karameellaa mukaa bakka isii ta'e diimee isii ta'e dhiisi gaa. Waa qalam bakka afaan siitii dhiisi mucaa dhungachaan olin na ga'u. Dawwalteef dhufu jirti dhiisi hanga soo obsii ta'i. Intal mati tokko na ta'e waan dhungatu. Seemeen beekeetis afaan akkanatti ittiin kanneen jiru seemeetiin jira. Ah. Kana jedhu. Bareeda malaalu. Sumanaaf wayya nama biraarra. Biyya ormaa tuni namallee taatu isinii taate garuu akkami? Yeroo maal fakkaata? Dubaay akkam? Baga nagaa dhufte. Awoo abbaa warraa keetillee ila kana amaaji. Laalladhu sirriitti. Sirri laalladhu mee. Abbaa warra keetii isaa yoomiin isii Awoo kaa maal baca baca maal waliin jenne aboo ati. bacabbacoo miti. Dubbii akka kophee poolisii bilchiginnaatiin tima akka nama tima keessa ejjetu dubbii keessa dhoqqee keessa hin ejjetiniin. Akkam daawwatta awoo. Duraanuu dhagaye sii toorii na qalchisiisee waamee kana goosisee dhiiga dhiiga kalee sangaa kiyya keessaa dhangala'e. Hedduu gara hanga jiruu tiyyaa naasuun sana keessaan baatu. Qabdii ajjeesisiiftee sangaa kiyya sii kakalloo irraa baasisiise uummata. Saneeboon beeku shunkurtame kana shunkurtaa konkolaataa tokko guutu jedhanii fidan dhagaye dheerattiin ani hin barbaadu ani siin barbaadu bakka fuudhee dhugumaa fuudhee ati isii antana wal jijjiirra yoo kasii taatu taate walii galtee mana murtii jaartii wal jijjiirraa irratti walii mallatteessa. Maal jechu? Wal akkana jechuudha gaa an akkana jechuun ani sii fudhadhe ati san fudhadhe. Awoo qaxxaay. Maaliin gattaa? Jaartii duraa wal jijjiiranii. Jaartiin jijjiiran an ta mana kiyya keessaa mul'atu isiidha. Akkam? Maallaqa dilee guu maallaqa Awoo, dilee tunti yaa- baase sana guyyaa dadde. Tunti yaa bar. Tunti deemete sanitti teessi keeti Awoo, qaxxaay. biraasik hin ta'u hin ta'u hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Kana na kana na buusifta. Mataa sirraa Kana na buusifta. Maal jechuu Kana na buusifta kottooti jala kottooti jala. Hin barbaadu qoma. Ara taa'i. Hin barbaadu. Hin barbaadu. Hin barbaadu. Hin barbaadu qoma. Kana na buusifta. Kana na buusifta. Kottooti. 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 Kottooti hin barbaadu qoma. Kana malee hin barbaadu qoma. Kana malee hin barbaadu qoma. Kana malee hin barbaadu qoma. Eegi duraati. Ara taa'i. Eegi duraati. Eegi duraati.